faranjii feetu, ka hindii, ka feete laali waanuma Itoophiyaa keessatti hin dalagamin takka waan haaree nu gokkottu. Keessaa fudhu laal ajandaa nama godhattee waan nama haasa'uun beekamtii sii kanniti malee seenaa siin taatu. Taa akka jee. Ayyee takka. Waa'ee diinaa kana beektullee beeku baattullee kanaan hawaasa burjaajeessuun seenaa siin taatu lama jee. Lama. Maqaa namaa balleessuulleen seenaa siin taatu sadii jee. Follow qofa sii fiddi. Follow sii fiduun ammoo namni kun maal jaajaanis dhaggeeffachuun qofti gahaa miti sii galee. Sadii ayyee sadii. Kanaaf taayilantii if keessa barbaadi waan hedduu qabda waan nama hin laallanne waan shari'aa hin laallanne ta mataa keetiitiin mee waan takka gaffidi Hamza. Amma followersii Facebook ni qabda, TikTokii ni qabda, YouTube ni qabda. Sa walalaa. Nasiyaa obboleessaatiin si dhaamu obboleessa kiyya. Waan amma fakkeenyaaf bar amma dhaabbattee qama safee kana yoo xarrafirra gootee hanga dandeessu biligaa akkana gootee fiidde taayilantii mataa keetiiti dhaggeeffadhu. Nama hidharree Itoophiyaatti hin ta'u. Bakka ani jiraame akkuma namoonni qabu ol taateetuma akkana laal. Jaabboonni jira jaabboonni jira qabda. Gaafirra gooteetuma akkana wuraa yoo fiidde taayilantii jedhama takka jee. Hayyee. Muka dheeraa tokko hortee yoo gaxuu taalte taayilan waan akkana akkanaati. Fakkeenyumaan si fakkeenya. Sima Muka horanii gubbaa utaaluu fa'a. Haaya. fakkeenyumaan si kaasa bad ammoo wanta kana yeroo si kaa yaadarraa yaada fiduu danda'uu qabda. Okay. Hayyee. Kanaafi waan amma godhuu jirtu obboleessoo maqaa amma namoota akka amma naa yaamtee kana hunda fakkeenya hin godhatin. Annoo ani bara fakkeenya hin qabu ani fakkeenya kiyya addunyaa gubbaan Dhagi. jiru. Ani yoo dhugaa na gaafatte akkana siraatti fiidiyooleen haga ammaa daleete hunda fiidiyoolee yaadannoo qabduu miti. Fiidiyootti si Hai yaadannoo. tajimaa hoo tajimaa gaafa irrechaa hoo. Takkittii san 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 balleessite waa meeqaan achi booda. Jechuun hanga ammaa jette bara hanga ammaa jette bara. Ee Jennaan. bar bar namni waan gaarii dalage gaarii san caaltu fidaa deema malee waan gaarii san cuqqaalaa fidaa wayii deema. Hin deemu. Ani yoo dhugaa na gaafatte an nama dhugaa irraa achi hin deebine anuma beekta miidiyaa kanarratti. Haya. Waan yoo amma dhukkubsatte akka nu sagalee sin taane si si godhaa jiru fiidiyoo dalagaa jirta. Waan yoo duute akka nuti si yaadanne si godhu dalagaa jirta. Obboleessa kiyya ka addunyaa karaa ilma biyya tiyyaa Hamza. Dhageettii arraa hin yaadini seenaa boru yoo yaadde yara taayilantii mataa keetiitiin koottu. Bakka sii gala afaan Oromoo kun. Okay, ani taalentuma jeetiin amma nu jira gaaga ammatti. Wallaahi billaahi tallaahi taayilantii miti warabbal kaaba wallaahi hamzaa keenya laal ilmi namaa kun sooshaal miidiyaa irratti si xiqqeessuu fadha malee akka ati kabajamtu hin fadhu dhugaa siin himu ilmi namaa. Yaa. Wallaahi Hamzaa dhugaa siin himu. Ani maalifi ani I don't care. Irran kaayyanne ani waan namaaf hin jiraadhu ani. Akkana siraatti kan isinillee na beektan dhugumaa fi haqa dubbadheetiin jiraadha miidiyaa kanatti na beekta moo nan beektu Hamzaa yoo abbaa jibban haqan jibbani. Anis akka keessani haa haqaan No no dubbadha no yaa no ani no. dhuga. Ati hedduu nama attaak goota nama nama. Fi waan waan maqaa kee tuqa attaakii goota hin godhu waan akkasii ani. So amma wanta sitti himu. Okay, haya ati yoo akkas taate ati maaliif kofoo kaatee duqullaa maa utaalta sun sin tuqu maqaa kee sin Yaraa tuqu. seenu yaraa seenu nama ani nama karaa sun kiyya kiyya ani awaajiin dabarsine ani. Okay. Haya. Amma san azaaba sanaatti seena addunyaa irratti ana qofaatti arranfama argitee akkasi naa fudhadhu. Wanti Baay'ee ammaa baay'ee ati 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 dhaga'i sirri jirta. dhaga'i Sirri dhaga'i. jirta ati. Ati yoo amma baraan ani dirqi sirra kaayuutti hin jiru. Yoo naaf Yaa. taa'ettee fudhatte na siyaateeti. Yoo naaf ta'ettee fudhatte na siyaateeti. Yoo naan ta'uu maaltu sii galcha jettes mataa keeti. Yaa. Ammoo namni haganaa'u siin jiru hin jiru. Yaa. Galee? Haya ati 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 sirri hin jireettanii amanta akka keetitti akka mataan keetiin baan. Bar siin jee ilmi namaa dogongora qaba. Ilmi namaa namaaf nahee nama hin gorsu. Akkuma ati karaarraa mayxutti waanuma fokkotaa san namni dantaa siin qabne si dura deemee harka sii cabacaba malee hin gorsu. Ani garuu obboleessaa hiriyyaadha. Wallaaltuu ta'ullee yaada kiyyaan sitti himaa jira. Wanti amma dura godhaa jirtu hundi sirrii miti takkittii jimaa san malee. Jimaa sanuu nurraa balleessitee jirta waa meeqaan. Amma dhiisi taayilantii mataa keetii kottu wan sin jee obboleessa koo niin balleesse. Okay, hayyee, wallisaa ta'uu, taalentii aartii. Ani nan galchu waan kana ta'ii. Waan sammuu waan wallisaas bartaate masrii minaamin jettee waan takka waliin laayixee bar. Egaa Wanni ati hin sanuma sanuma oofee guddisee aartistii ta'uu. Annan galchu waan akkasii keessa itti yaadi. Torbee tokko mee torbee tokko miidiyaa irraa achi bahii tooppii ta'uudhaaf mee itti yaadi akkuma isin jetti. Heekotti afaan gurguddoos deebi'uu dhiisii namallee attaa godhuu dhiisii waan nama xiqqeessullee namni hedduu nama xiqqeessuu guddisee bifisni xiqqaata. Yaa. Agartee? Yaa. Yoo tumsa rabbii qabaate malee. Tumsa rabbii yoo karaa sirrii jiraatte malee shayxaanni karuma biraa si tuma karuma biraa si erga. Too akkasii Hamzaa keenyaan har'a yeroo hedduu gastii sin galchu barsilaaleen si kubla. Har'a immoo ittuma yaadeen si galchee ani akka obboleettiitti si dhaame biroo. Hayyee, galatoom, galatoom. Haa. Wallaahi obsaa hiriyoota hin qabdu ati Hamzaa keenya, hiriyoota hin qabdu, hiriyoota gaggaarii hin qabdu, wallaahi laziim. Maqaa rabbii hiriyoota hin qabdu. Wallaahi hin qabdu Hamzaa. Egaa Wallaahi ani hiriyaa yoo ta'an qabu haan kophaan jiraadha hin dhagayu waan namni jedhu. Wallaahi nama si gorsu gorsaa hin qabdu ati. Hin qabu haa hin dhagayu reeraatu hin dhageenye. Kuni rakkoodha. Rakkoo guddaa. Namni yeroo miidiyaa jiru gorsaa qabaachuu danda'uu qaba. An gorsaa si ta'uu fi garuu Cartee mindaa kafaltee fi No. waa control si godhumu. No, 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 no. Ani amma bara 2022, bara 2021, bara 2010, bara 2021 irraa hanga bara 2022 gorsaan hin qabuun ture, addaan baane. Bara 2016 irraa hanga 19 gorsaan qabaan ture ani. Gorsaa lama. Akkaan ani nagatiif hin deemne yoo nama na gorsu yoon viidiyoo takka dalage nama na bilbilee na kassisu jira ture. Gaafa waa'ee qabsu feesbuukaa jiru. Yaa. Garuu Inni qubaan qabu. xiqqoo Nin beeka, haala nin beeka. rakkoo tiknikaatiif dhage dhage rakkoo tiknikaatiif kontaatiin keenya ni muramee ture. Dhageessee Okay, hayyee. Kophaa kiyya amatti akka deemeeti waa hedduu balleesse. Garuu bara 2023 irraa hanga bara 2026 niin qaba. Negativeiin takka ta'ee nan godhaa jiru hin jirtu laal. Namni tokko kophaa nama tokko waan takka hin beeku Hamzaa. Amma akkuma atu agartu ani miidiyaa kanarratti hin jiru wanti ani wanni godhaa jiru. Namni namoota yoo nan viidiyoo dalage na kaasisiisuu jira. Yoo nan live seenee haasaaye na bilbilee na cufsiisuu jira na duuba. Namni miidiyaa irratti hogguu takka dhage dhage siin gorsa. Ni kafaltaafi? Dhage obboleessoo dhage. Isa san gorsaa san. Ati hin Dhaggeeffadhu baane. waan sitti Keessan. himaa kana dhiisi waan sitti himaa na dhagayeela. Okay, hayyee. Miidiyaa kana yeroo dhuftu an waan kana iccitii kana namni akka siin himu Hamzaan irra si bira hin jiru silaa kaaffee teenyee silaa mana si afeeree sitti himaan ture adda fagoo jirraami. Okay. Namni hogguu takka karaa hawaasaa dhufe, hawaasa jechuun nama miliyoona meeqaan lakkaa'amu fuula isaanii dhuftee jirta. Akkas. Ati nama tokko. Akkas. Commentiin namaa si dogongorsiisa. Haasawni namaa si dogongorsiisa. Barreeffamni namaa si dogongorsiisa. Hayyee. Kana hundarraa nama ati nama dhaggeeffachuu danda'uu qabda. Okay, nama dhaggeeffachuun hin beekamu hin beeku akkaataa yaaddutti saayikoo ta'e gizee ilaalte. Hin fudhattu war ani nagarre hanga Jechuun ammaa. Dhaggeeffachuun baana fudhachuu dhiisi silaa isin namni tokko bar dirqii waan fudhatu. Dhaggeeffachuu qofa. Anyway, ati wanni nan sirratti arge hiriyoota nama hin qabdu, nama if duubaan qabdu, akkanumatti deemta raftee kaatee miidiyuma waanuma agarte jala fiida malee nama mari'attu nama si gorsu hin qabdu. Walumaa galatti. Okay. Yoo nama na gorsu argadhe niin dhaggeeffadha, dhaggeeffachuu niin danda'a jechuudha. Hojii irratti oolchuu danda'uudha, dhaggeeffachuun qofti gahaa miti. Joffee, welcome Joffee. Diigalee? Joffeenis hojii narra duulu jira. Dhagee biroo Waan qaba. Kiyya sirra duuluumi kuni nama siina'u malee nama sirraan naane siif cabacaba. Nama 10,000 irratti salaanni haraami salaanni nama sirraan jannata seena siin jechuun san hundi si xiqqeessuudhaati. Ayiliin qabdu ha jette teessee gabbuu yamza. Buyi buyi asi. Kuta. Kuta. Isba. Ni koflaa bar. Ni kofal. Waan san itti deebii mee gana. Yoo fudhatte fudhatte, yoo fudhachuu baatte I don't care about. Oromoo akkam jettan? Sirriin jira moo sirriin jiru? Commentii godha. Hamzatti wanni hime kun sirriidha moo?